maaliif baatanii wal daanfatan warra akka tiksiira jettu loba jettu si amma kana ban jedhe akka jara kanaa maqaan isaanii hin baane malee dhuunfaatti waan tajaajilan qabu isaanii. Yaafadhu iccitii nama baay'ee beekuu naan jedhame keessattuu immoo iccitii faarfattoota baay'ee beeku. Maalumaaf kan hundi raajotaa kun duwwaa dubbii ta'an jedhan tokko tokko waldaa dhaabuun kan abbaa wangeelaati. Ijoollimti waldaa kun jettanii dubbachuu dandeessu. Isa of shoome kanaaf immoo dhiyoota itti gaafatama yoo jette waldaa kiristaanaa. Amantoonni isa kan akkamitti calalanii wajjin dhaabachuu qabu. Hangafi koo amma gara gooftaa deemeera. Ani ijoollee kutaa 5 ta'eetu hin jiru waan natti hime qaba. Hanga humti koo maatii keessaa jiru. Iccitiidha waan ta'eef ammaatiitti sin himne ijoollee isaatti sin himne boruun himne. Faarfannaadhaanis maaliinis waldaa kiristaanaa keessa jiranii rakkina jedhamu kana hin dhaban. Amma meeqatti faarfattoonni koo booree bareedanii deeman yaadiidhaan ati kan ergamaa waaqarraa maal godhamu. Yookaan naa kadhattu yookaan na gorsitu. Iccitii sana qabanii taa'anii ulfaatu irraa faarfattoota Oromoo kana kan ijaaraa jiran warra biraadhaan hin jedhanii. Yookiin qaama mootummaati yookiin qaama caakkaa jiran. Mee waa'ee maatii keessanii yeroo baay'ee ba'aan qaba waan ta'eef akkasitti immoo yeroo nama baay'ee yeroo hundumaa gammadu miti ani qalbiifanaas. Jijjiirama isaa argitaniitu bu'aa qabeessa. Warraan kun gaaddisee jedhamti. Nama baay'ee cimtuudha, bareedduudha, nama kadhataa. Waan itti gaabbitan qabdu utuun kan goone ta'e dogoggora kooti kun waan jedhamu. Maaliif istiidiyoo keetti waan meeqatta balaashaa muuziqaatiin warri kaameeraa yoo waa gadhiisan rakkoo guddaa jira. Isaanin itti jaarreerra warri kaameeraa manni kun illee nufa ta'ee hin beeku. Isin nama miidhee beeka namni natti gaddee beeka nama dhiifama gaafadhu yookaan nama dhiifama hin gaafanne jiraatanii yaaddu. Amma raajummaa maka nama raajotaa dubbii raajotaa kanatti dubbii rakkoo uume kanatti tokko mee balleessaa qabu ana. Baay'ee gaaffii jechuun waan gaafatte malee.